Imon sodaa dubbisuu na uummata. Taapii goraa kompiiliikii goraa sodaa imon dubbisuu na hundi keessa. As bayaa jirti qoya waan diddiimaa. Haati kuma shaashii wayii marataa jirti. Haadha kuma gabaadhu. Shaashii marataa jirti. Haati kuma kootii sadii shaashii marataa jirti. Tamam fixee barreessa. Jirtu akkami. Eegimti nagaadha. Infurtante. Koo mallaa koo haduuchu malee iji koo ajaamu ija koo qabu qabu. Kuno burtukaanii zeetuni kono keenya yaadeen bu'aa ganamaaf galgala jinatti jaame. Iji koo qabamu maaliif iji koo jaama koo ajaamu kee maaliif jaama joodhu. Dhufuufani amma. Wallahi. Nan dhufaafani waliin keenya yaade. Kee mammazeen itti muu. Itti himaa dhufanii naa fuudhanu. Amma misuma ammaa kaatee ijoolleen nattee itti himtu suma galgala ammaa baatirii fudhadhu gama ishee maammadeen itti fiigii intalli keessa isin biyya qaraa dhufaa jirti jedhetti. Yoom dhufuuf egaa? Yoom inni falaata. Qaalittii koo gaafadheen isinitti maarra deebi'ee isinii dawwala. Guddaadha. Amma jara arabaa kana gaafata jechuudha. Jara arabaa gaafatamee dhufama. Jarri arabaa kun ofii nama cinqiti jedhani dhugaadha. Na jaallatanii bar na jaallatan akkanatti na jaallatan. Mallee si haa jaallatu malee. Isii kan burtuqee kootiitu jilaan rafiftu ganamaaf galgala distii dhiqinaan jettee adaana gooti jenna rabbi adaa si haa kaa'u jedhee tan abaara ganamaaf galgala. Ani kan koo ganamaaf galgala uffadhu mana keessa deddeemii ala bahe bashannanii deebii naan jetti. Kanattu akka kana bareedde jechuudha. Yaada keessan malee kanaaf uffanni guyyaarraa jijjiirratama. Maasha Allah maali inni akka gootu. Hin dhufin achuma taa'i. Inni nan dhufeetani sillaala gadi jechuudha. Sammakka kana bareedde dhoqqee sagaara keenyaa kalalaa irrooba akkitti gadi ba'an hin jiru boottiidhaan deemnaanuyyuu. Indo fuudhee dandiisaa? Isa si dhoori kottu inni nufti moon inni nufti kottu. Nan dhufee. Ilaa amma yoo ta'e. Uffataan akka kennanii san uffadheetan dhufaa dheetan. Intalaa eega dhufuun kenna ollee baawwayii si rakkisuu laa? Maal jettan? Ilaamee. Carqiidhuma wayii suma haramni gatte wayii sirbooma surreedhuma tokkitti ilaa isii kana qofittee maleen qabu isii moofaawoo haramni gatte wayii naaf. Gatan haaraa isinii fidanii jara ollaa keessaniitis geessaa jedhaniiru isiniifan fidaa. Rabbi ka haaraa sitta offisu. Abbaa manaa kee kanaa wajjin rabbi umurii si haa dheeressu. Isa si rabbi qalbii isaa haa fayyisu inni na jaallata rabbi isaa jaallatu. Amiin. Leengaddayi ilaa soban sobu. Leengaddayi ilaa burtuqee keessan warra lammaffaa na hajomina fuusiktuu naan jedhe. Ishii. Isuma kana takkana jedha babbumti manaa kee. Isuma takkana jedha. Isuma takkana. Maal jettan reesen? Maal isin keenya maal taateen jedheni lakkisaa waan taane isuma siin akkana deesse isiidhuma gargaartuudhuma afani malee ani si waa taatee miti jennaan hin ta'ugaa isiin natti kaati isii gaafadhee yoo si walii galtani jarri obbolaadha wal jajjabeessu siifan kennaan jedheni. Isin soddaa gaafattanii reesila. Hojii miti gargaartu sinuun. Maaloo yeroo amma isin akkam jettan isin keessanii waa qabdeedhan yoo. Isinitti nimne heerumuuf jedhan intalli keessan. Dhageenye. Lakki intala sobalaa kunila. Ababbalii baarti isini isin kuban qabdanuu. Haadha kuma kottuu na qabika. Gaddaman niitittiin nana ti'i intalli kun hin heerumtii durba naman nuudhiisi mangashaa baasi malitti heerumtii naa jennaan mucaan keenya farankaa walitti qabattu heeruman mallee heeruma yoom geesse jedhee
Kayak ada nih japur rak. Walitin ka mana malim na digdin tali zani. Mal gosi. La ilaha illallah. Anak ko ma ada mencari Abang bani de March. Ada ni tinda na rambi umuri ka. La ilaha. Walit bum na bum na. Isi intala kana ni kaina jenna mangasha basi ma choro to yi ja Sanyo suma to erum te dan gaba ba shasha demte.